waan biraa keessa seenee bocorroqaa jechuudha kan akka namoota tokko afaan I'm sorry baay'ee kaasuu hin barbaadu dhaggeeffattuun dhiifamna irraa okay kanaaf hir'ina sammuu keessanii sirreeffa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتوا تفجارة تمتوتا هردفتة channel كينيا channel أرتي هنيتو بقنا جان أفتن أكم زرتان نجا فيا كيسن سنجتشا أكم سووري حارة channel كينا تما كمتن بقنا جان أفتن كسنجين والكانة إسين سمنيتي جرة بقنا جان أفتن بقى family كينيا تما كمتن سنجرا أكم سنهم موتجو بقنا جان إيدن family وكان ماتيدن كم زرتان سنجرا egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya barumsa keenya idilee akkuma itti fufeetti jira egaa barumsa keenya irratti yeroo hundaayyuu kan xiyyeeffannee dubban waa'ee jaalalaati warroonni nu dinqisiifattanis isin galateeffannaa warroonni mootu qeeqa kaaftanillee qeeqa keessan haala sirrii ta'ee yookaan mootiyyuu dogongora jiru koomentii jalatti nu guutanii akka sirreeffannu abdii guddaa isin biraa qabna egaa kabajamtoota jaalatamtoota keenya sagantaan keenya kan jaalalaa akkuma itti fufeetti jira maaliif hir'inni jedduu kana waan jiruuf akka afaan oromootti barumsi kun gadi bu'aa waan ta'eef afaan keenya fi aadaa keenya guddisaa afaanuma keenya waan beekne walitti himne nuufis faayidaa qaba dhaloota dhufuufis faayidaa guddaa qaba jenneeti yaanna haa ta'u malee garuu hordoftoonni keenya yeroo baay'ee dogongora jiranuuf katabdanii sirreeffadhuun jechuun keessan xiqqoo gadi bu'aadha haa ta'u garuu isinitti tolee ta'uu danda'a yoo rakkoon jiraate nuuf barreessaa isiniin jennerra deddeebinee kabajamtoota egaa har'a qabannee kan dhufne bilisummaa jechuun maal jechuudha yookaan bilisummaa jechi jedhu kuni maal jechuudha yookaan akkamitti bilisoomna akkamitti bilisoomna akkamitti bilisoomna isiniin jedhu waa baay'eetu jira baay'ee namoonni baay'een bilisummaa kana akkamitti fudhatan qabsootti fudhatan qabsoos ta'uu ni danda'a haa ta'u garuu jireenya dhuunfaa keetii jireenya mana keetii bilisoomsuu jechuun ni danda'ama jechuudha bilisummaa jechuun tokko bichaa miti haya akkamitti bilisoomna akkamitti bilisoomna Marre video wajjin haga dhumaatti turtii godha like gochuun dagatina share gochuun dagatina isin jedha dogongora keenya kan jiru garuu yeroo kamiyyuu nuuf katabu hin irraanfatina isin jenna kabajamtoota jaalatamtoota baay'ee kan isin jaaladhuu fi baay'ee isin kabaju ijoolleen koomentii jalatti jajjabaadhu barumsi keenya tolee jira jettanis baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja hiriyoota koo akkuma isaan hordoftoota koo galatoomaa isin jedha maaliif ማል ጀዳማ አፋን ኦሮሞ አማሪፋትን ከጥራት ብዛት ከብዛት ጥራት አማሪ ከዝያ አማሪ የሮም አክማክ ከዝያ ከናፍዩ ሁንዲ ከሰኑ ያንሲና ከተብደን ባየነት ቶሌ ጅራጅቹ ወርባሊቲ ሶ ሲንገለቲ ፈዳስ ማል ሲኒን ጀዳ ቢሊሱም ማጅቹ ማልጅቹ ኒ ቢሊሶም ነው ሲኒን ጀው ቢሊሶሙን ተነየሳ ወርጀታን ጅርታን وكان هو أكك أبسط فلتاني إسم بليسوم هنلاتا أنجينا بليسوم ما دورة كنا نسينجو كم منا كيتي منا كيكي سني بيكتان منا كيكي سبليسوم زي على قديبه so قلت ما كنت وانا سنجي شوفر بعد بليسوم ما جتشو ما جتشو وان تجري وان قبض مثلا بريك أنا قبض في النام بيك وان تفاجأ أم فيديو يتنرجن تراتي وباي إيرا وشوي دندي سنجا Okay. Bilisummaa jechuun yookaan bilisoomne jechuun tokkoffaa sammuu kee bilisoomsi. Lammaffaa tokkoffaa irratti sammuu kee bilisoomsi. Sammuu kee bilisoomsi jechuun
sammuun kan kee sirrii yaadamu sirrii hin yaadu barumsa qabamu barumsa hin qabu daandiin deemu sirrii moo sirrii miti jee yaddaan baafadhu. Isatti yoo kaasu taate faamilii kee yookaan immoo maatii mana kee keessaa bilisoomsi jechuun mirgaaf dirqama isaanii eegachuu kooti. Mirgaaf dirqama faamilii keetii eegi bilisoomsi mana kee bilisoomsi mana keetii ka'ii ollaa kee bilisoomsi ollaa keetii ka'ii si galtee achi boodan biyya kee bilisoomsita. Hawaasa bilisoomsita. Garuu durasa mana kee bilisoomsi. Sammuu kan kee sammuu sirrii yaadudha. Ati sammuu sirrii yaadu qabda. Daandiin kun sirriidha. Jee sammuu kan kee qulqulleessi barumsa gahaa qabaadhu. Achi booda faamilii kee bilisoomsi. Bilisoomsi jechuun fakkeenya siif ibsa mana keessan keessatti odoo maatiin tokko mirgaaf dirqama isaa hin bahin osoo haati kan kee kan si dhalte osoo mirgaaf dirqama siin argatin osoo jireenyi isii gahaa hin tahin biyya kootiif hin falmadha jechuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Dursa mana kee bilisoomsi. Ammallee ni jirti. Jaarsi jaartii isaa yookaan immoo ilma isaa abbaan manaa achi kooti. Maaliif kana qabatte chinqeessanii dhawlarra? Waan jirudha. Dhugaadha siin jedha. Dhugaadha. Dursa mana kee bilisoomsi. Taansi of bilisoomsi achi booda mana kee bilisoomsi achi booda waa'ee biyyaa dubbadhu. Osoo manni kan kee waan isa barbaachisu gahee hin argatin osoo sammuun kee sammuu bilchaataan ta'e jechuun kiyya namoota baay'ee yeroo argu waa'ee poolitikaa bocorraqan ni jira. Osoo hin beekin keessa seenanii bocorraqan ni jira. Afaan namaa qeeqan ni jira. Amantii namaa qeeqan ni jira. Kuni ilaalcha gadaantummaa ilaalcha sammuu kee bilisoomsin mana kee bilisoomsin jaamaa jechuudha. Kanaaf mana keessan bilisoomsa sammuu keessan bilisoomsa jechuun kanaaf barbaachisa jechaadha. So kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota kiyya kanan isin gorsuuf hir'inna jiru waan argaa jiruuf jecha hir'inna jiru kanarraa gara barumsa fudhannee waliin deemuu dandeenya jedhee waan yaadee jechaadha. Yeroon dogongorinaaf falcha ammas barumsa akkamitti fufeeti jira. Viidiyoo laayik godhaasiniin jedha. Okay. Bilisummaa jechuun ammas mana kee keessatti haati manaan kee haadha manaa keetti ilma keetti osoo abbummaa fudhateen osoo mirgaaf dirqama isaanii hin eegin osoo barumsa gaarii ilmi kee argataa hin jirre osoo haati manaa kan kee waan mana isitti barbaachisu gahaa hin argatiin qabsaa yaadhaan ni bilisooma jetta. Dursa mana kee bilisoomsi. Waan tokko ni jira. Waa baay'ee asirratti wanta kana kaase kan mana isaatu bulchuu hin dandeenye gabba'ee biyya bulchaa. Kan mana isaatiyyuu karoora ittiin bulchu hin beekneetu aangoo fudhatee biyya bulcha. Nama qeequfii miti. Namoonni baay'een akkasii ni jiran. Alabboona mana goomaa maaf siin jaarre. Kanaaf hir'ina mana keetii sirreeffadhu buleessoo. Gabbaatee aangoo fudhattee jechuurra garuu mana kan kee sirreessuun barbaachisaadha. Mana keetiif abbummaa fudhachuun barbaachisaadha. Mana kee gammachiisuun barbaachisaadha. Mana kee bilisoomsuun barbaachisaadha jecha. Liqimsaatan. Okay. Waa baay'ee fin jedhe wanta kana maaliif osoo mana isaatuun bilisoomsin aangoo fudhatee biyya bulchaa jedha. Waa beekafaa jee sitti dubbata. Inni waan beeku namni mana isaa hin bilisoomsine mana isaa mirgaaf dirqama hin baasne gabbahee biyya irraa dubbatu hin danda'u. Gabba'ee biyyaaf soo kabajamtoota gabbaatanii dubbatuun duratti uf madaala. Sammuu keessan madaala. Mana keessan madaala. Gabba'aati biyyaaf falmadha aangoo argadha.
namni mana fiitu bakka hin buune sammuu fiitu bakka hin buune biyya bulchuu ni danda'a. Sammuu dadhabaadha malee biyya bulchuu hin dandeettan. Tole kabajamtoota har'a bilisummaa jechuun kana fakkaataa jechuudha. Dursa dhuunfaa kee bilisoomsee biyya bilisoomsuudhaaf dubbadhu. Akkuma san dursa dhuunfaa keetii sammuu kee bilisoomsee faamilii kee bilisoomsee aangoo fudhadhu. Akkaataa itti faamilii kee horattu baradhuuti achi boodan biyyattii bulchi. Achi boodan aangoo fudhadhu uummata bulchuudhaaf dubbadhu. Asirratti namoonni baay'een ni qeeqii keessaniin oolu. Nama tokko irratti hin xiyyeeffannan. Har'inni kun bakka baay'ee waan jiruufi so barumsi koo kana fakkaataa jechaadha. Ammas ni jira. Osoon haati isaa rakkataa jirtu isa guddisuudhaan qabeenya abbaan itti dhiise hundumaayyuu isumatti fixxee inni garuu biyyaaf falmadha jee garas kaa'ata. Aangoo argadha fa'aa jeetinii olii gaddeemoo fuudhuu dhiisee bara yookaan immoo matama isaatu faamilii isaarraa danda'uu dhiiseeti waan biraa keessa seenee bocorroqaa jechuudha. Kan akka namoota tokko afaan I'm sorry baay'ee kaasuu hin barbaadu. Dhaggeeffattuun dhiifamna irraa ta'a. Okay, kanaaf hir'ina sammuu keessanii sirreeffadhaatiin wajjin deemaa isiniin jenna. Barumsa guyyaa har'aa baay'ee barumsa cimaadha. Nama sammuutti qabatee umrii kee guutuu faayidaa si qaba mana kee keessatti. Maaliif yoo jettee anis atis dogoggora ture. Biyya keenyaaf jennee dubbachaa ture. Nama biyya qabutu ilma hora, nama biyya qabutu iyyuu mana ijaarrata, nama biyya qabutu haadha wajji jiraatan akkasuma jirti. Inni maa dhugaama? Biyya kee falmatu dhiisisiin jennee nuti ati falmadhu. Garuu ati dursa mana keetu hin beektu kaa. Ati dura ofiiyyuu hin beektu kaa. Kan biyya bulchus kan falmatus warroonni jechoota hin taane hin fayyadaman hundi isaaniitu kan sammuu isaaniitu bakka hin buune jechaadha. Kan ofiiyyuu bilisoomsin jechaadha gabbahanii gahee biyyaa dubbatan. Kanaaf kabajamtoota dursa of bilisoomsa. Gara deemtan beekaa sammuu keessan hojjechiisa. Waan dubbattan eegaa of beekaa. Qabsoon eessan qabsaayaa beekaa. Sinii galtee akkasitti yoo mana keessaniif sammuu keessan bilisoomsitan waa'ee biyyallee akkamittan dubbadha, akkamittan biyya koo bilisoomsa. Afaan kamuu dubbadhina irraa bareeda. Akkamittan yoo dubbadhina irraa bareeda. Siyaasaan akkasii sii gala. Dhugaadha. Warroon afaan namaa raggaxxan, warroonni amantii namaa raggaxxan, warroonni arraba dheerattan, warroonni nama tuffattan. Barumsa kun isiniif faayidaa guddaa qaba. Nama obboleessa nama waan ta'eef kabaji. Afaan nama obboleessu afaan keetiif jee kabaji. Amantii nama amantii kee yoo jaalatte kabaji. Nuti warra amma aangoo irra jiru kana wanti jibbinuu fi hojii isaaniitii malee namummaa isaaniitii miti. Afaan isaaniitii miti. Nuti mirgaaf dirqamni keenya nuuf haa eegamu jennee malee abbaan koo yookaan obboleessi koo dhaqee aangoo irra haa taa'u hin jenne. Mirgi koo haa kabajamu. Aadaaf afaan koo haa kabajamu. Biyya abbaa kootti kana dhagaafin uummata Oromoo jechuudha. Namoonni baay'een garuu ilaalcha isaanii adda. Hayyuu jalaa baradhaa. Daandii kamtu bilisummaa isinii fida kan jedhu. Nama tuffatan nama arrabsanii miti jechaadha. Osoo mana ofiin bilisoomsin aangoo argatanii
biyyattii bulchuu dandeenya jechuun soba jechuudha. Osoo mana fi bilisoomsan osoo sammuu fi hin qabaatiin gabbahanii waa'ee biyyaa hin dubbanne jechuun wallaalummaadha. So bilisummaa jechuun eessaa kakaawwarraan tan isin ibsee jira. Kabajamtootaaf jaalatamtoota waan hojii turtaniif onni irraan isin galateeffadha. Viidiyoo kee laayik sheer gochuun dagatanaa. Turtii na wajjin gootaniif yeroo guddaa qabaadha. Galatoomaa. Ciao.